gabaasa Amnesty Tincha. Amnesty International gidduu kana ibsa baasee jira. Of kalchaa gidduu kana ibsa baasee jira. Ibsi Amnesty International qorannoo yakka keessattuu dubartoota irratti yakka ta'uu qoratee nama dubartoota 10 akka interview godhe sanaanis immoo aanaa lama akka laale. Aanaa Sayyoo fi aanaa Anfilloo akka qorate kaasaa jechuudha. Egaa aanaa Sayyoo fi aanaa Anfilloo jechuun lixa Oromiyaa Qeellam keessa aanaa lamadha. Aanaan kun Gidaamiidhaa gaditti yoo laaltan Anfilloodha. Gadi yoo buutan immoo Sayyoo. Sayyoo jechuun Dambidolloo jechuudha. Aanaa lamaan kana Sayyoo fi Anfilloo qoratee waa'ee Oromiyaa kana ibsa baase jechuudha. Egaa asirratti qabxiiwwan jajjaboon ka'uu qabanii gidiraan uummata keenya irra gahaa jira, gahaa jira. Dubartoonni gudeedamaa jiru humnaan gudeedamaa jiru. Kuni gaaffii qabu. Kumaatamaan nama 10 qofa gaafatan miti isaan. Kumaatamaan dubartoonni harmeewwan Oromiyaa gudeedamaa jiru humnaan. Kuni gaaffii tokko hin qabu. Jireenya gadadoo keessa jira uummanni keenya. Ijoolleen dubartootaa mana barnootaa dhaquu hin dandeenye Oromiyaa keessatti. Daa'imni waggaa 10 gudeedamteetu ajjeesanii fannisu Oromiyaa keessatti. Yaadattu Simboo Baqqalee. Simboo Baqqalee amma ammaatti feesbuukii baagiraawundii kooti mucayyoon sun. Gudeedanii mucaa waggaa 10 hin taane gudeedanii of ajjeeftedhanii fannisanii. Hojii kanaan godhe makalaakiyaadha yeroo sana adda bahee qulqullaa'eetu tarkaanfiin fudhatames hin jiru akkasitti jira. Amma Oromiyaa keessa yakki kumaatamaan dubartoonni Oromiyaa yakki isaanirra gahe dubbatameen. Namni qorate iyyuu jira. Seerumaan namni qorate jira hin jiru. Amma Amnestiin kan jedhu nama 10 interview godhee. Haa ta'u nama 10 interview gochuun guddaadha kun. Nama 10 interview godhanii yakki kun raawwachuu mirkaneeffanneerra jedhan sirriidha. Uummanni keenya makaraa argaa jira. Sirumaa akkamitti waggaa hamma kana keessatti erga 2019 kaasee waggaa 6 guutuudha qoratanii nama 10 qofa aanaa lamiituutti maaliif murtaa'anii gaaffii jiru. Tokko kana. Aanaa lamiitu Anfilloo fi Sayyoon qofti Oromiyaa bakka buusanii dhiyeessuun maayinniidha gaaffii jiru. Yakki sun raawwatameera raawwateera sun gaaffii tokko qabu. Qeen Oromiyaa hundi wanni ta'aa jiru gurraafuu namatti hin tolu. Gurraaf dhaga'uun namatti hin tolu. Tokko dhugaa jiru kana haaluun hin danda'amu. Ani gaafa Gujii deemee Gujii dhaqee Malkaa Sooddaa nama Ababee gara Suufaanaa gad buunee ammallee nama ajjeesuu irratti bobba'ee jiru jechuudha. Malkaa Sooddaatti wanni arge amma har'aa mataa koo keessaa na dhukkuba. Dubartoota qabanii mana hidhaa keessa kaa'anii maal godhu dubartoonni kun jennaan ijoollee isaanii shaneedha. Maali dubartoonni ijoolleen hoo shanee taate waggaa 18 dabarraan maatiin maaliif itti gaafatama? Kallattii waajjira dhaabaati warri komaandaroonni harka gadi. Waajjira dhaabaa keessaa kam? Awwaluu Abdii. Gadhiisa lakkii yoo awwaluun gadhiisaa jedhe malee hin gadhiifnu. Kan ija kiyyaan argeen na suukkanniisee san keessaa dafee baheetiin an guyyaa sanaa kaasee waajjira dhaabaarraa ergama fudhanne. Guyyaan sun isa xumuraati. Ergan Gujii dhaqee deebi'ee
waajirri dhaabaa na ergan. Maal siniin jechuu fi dubartoota piinsaa fi qeensa dubartootaa qabanii dubartoota boosisan ija kiyyaa waan argeef waan dubartoonni agarsiisanidha. Hidhamanii warri jiran. Oromiyaa keessa wanni hin taane hin jiru. Dhala namaa irratti wanni raawwanne hin jiru. Kana irratti yakki dubartoota irratti ta'aa jiru suukkanneessa. Abbaa barbaadetu gudeeda ijoollee dubartoota. Biyya abbaa hin qabne jechuun Oromiyaadha. Akka barbaadan godhu. Kana gaaffii hin qabu. Yakki kun raawwatamaa jira, eeyyee raawwatamaa jira. Amma gaaffii hin qabu. Yakka kana eenyuun raawwataa jiraadha? Yakka kana eenyuun raawwataa jiraadha? Akka amma mootummoonni gamtooman yeroo dheeraaf Oromiyaa qorataa turanii naannoo Amaaraas naannoo Tigraayis qorataa warri turan mootummoonni gamtooman irraa ogeessonni ekspertoonni olaanoo UN irraa qorataa turan kan Human Rights Council jalatti hojjetan jara akka isaan qorannoo sanatti hin fufne Abiyyi godhe. Qorannoo sanaan maal jedhanii dhumarraa humnaan gudeeduun akka malee akka jiru adda baasaniiru. Dhala namaa walitti qabanii rashanuun akka inni jiru. Namni kumaatamaan akka dhumataa jiru adda baasaniiru. Yakka kana immoo jedhani qorannoo Oromiyaa guutuutti godhan isaan. Godinaalee Oromiyaa guutuutti godhaniitu Oromiyaa keessa parsantii 70 ol qaama mootummaatu raawwataa jedhan eela kana. Kana UN'tu kana baase ibsa UN'tu. Oromiyaa guutuu irratti immoo qorannoon gaggeeffama. Parsantiin 20 wayoo warra qaama mootummaa hin taanetu godhaa jira jedhaniitu kan ibsa baasaniiru. Amma gaa kuni waan lafa qabatedha. Amma Amnesty International kan Afrikaa biraanchiin Afrikaa kan Keeniyaa taa'an jechuudha. Ibsa isaan baasan yakki kun raawwachuusaa sirriidha. Garuu parsantii 100 wabootu godhee gaafa jettu mee xiqquma ishii gaafasitti hin ta'u. Jechuun makalaakiyaan biyyi bakka warra qulqullootadha. Isaanoo namuyyuu hin tuqanii isaanoo qulqulloota jettee yoo ibsa baafte jechuun waan qabatamaa hin ta'u. Namni immoo qorannoo gaggeessuu beeku, namni saayinsii qorannoo immoo gaggeessu aanaa lama qofa fudhattee aanaa lama san walitti aantee kan jirtu lixa Oromiyaa irra Sayyoo Banfilloo aanaa lama fudhatteetu Oromiyaa keessa hammanan keessa yeroon turetti aanaa gara 300 ol amma gara 400 ta'a aanaan jiru. Magaalotas baay'ees aanaa maaloo goggodhanii olii goggodhaniiru. Aanaa gara 400 jiru keessa aanaa lama qofa fudhattee waa'ee Oromiyaa guutuu irratti qaama tokko qofatu yakkamaadha yoo jette hin deemsisaa dhiibu. Anamma yakkisuun godhamaa akka jiru hundi keenya hin beeku. Gubataa jirra Oromoon hundi keenya. Mar'immaan nu waadamaa jira. Wanni Oromoo irratti raawwatu, wanni dubartoota harmeewwan obboleewwan keenya irratti raawwataa jiru gubataa jira. Eenyu godhaa jiran jedhu immoo Amnesty International Afrikaa biraanchiin gaafa guyyuma tokkoon wabootu kana godhaa jira. Mootummaanuu harkisaa qulqulluudha. Inni olaantummaa seeraa kabachiisu hoo jedhee xiqqoo ishii qorannoo warri waa qorachuu beekan. Namni digirii jalqabaa baratee qorannoo beeka. Saampiliingan jedhamu jira. Saampiliingii gaafa fudhattu bakka hundarraa saampilii fudhatta. Fakkeenyaaf qeellamirraa aanaa tokko yoo fudhatte, Wallagga Lixaarraa aanaa tokko yoo fudhatte, Wallagga Bahaarraas, Horroorraas, Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaa, Shawaa Bahaa, Kibba Lixaa, Jimma, Ilubaaboor, Arsii lameen, Gujii lameen, Boorana, Harargee lameen jettee akkasiin bakka hundarraa magaalotarraas saampilii fudhattee
yoo walloos immoo itti dabalte rakkoo hin qabu. Jechuun asirraa saampilii kana akkasitti fudhattee wanni ati dhiyeessitu saampiliingiin kee gaariidha jedhama. Namni qorannoo kana gaggeessu jechuun amma uummanni keenya gidiraa keessa jira. Garuu amaluu qofa godhee gaafatu tokko kana. Lammaffaa immoo aanaa lamiituu fudhattee kana gochuu hin dandeessu. Sadaffaa immoo aanaan amma maqaadhaan Anfilloo fi Sayyoo qofti kuni amma waraana amma bakka waraanni gaggeeffamu qoratan amma sana. Waraanni waggaa 6-7 darbee bakka itti gaggeeffamu qorannee jedhan. 2024 booda waraanni guddaan achitti gaggeeffamaa jiru. Waggoota 2 darban kana keessa waraanni guddaan Anfillootti gaggeeffamaa jiru. Mandiitti gaggeeffamaa jiru waraanni. Sayyoottis waraanni akkasuma gaggeeffamu jiru. Waraanni isa jira ol dhufee giddu galatti galeera. Waraanni guddaan amma kan inni gaggeeffamaa jiru giddugala Oromiyaa irratti baasuu. Hagatee horroo garuu giddugala Oromiyaa irratti. Arsii, Shawaa Lixaa, Shawaa Kibba Lixaa, Shawaa Kaabaa, Salaalee. Jechuun koo waraanni gaggeeffamaa jiru inni hamaanuu ol dhufeera. Gara giddugalaatti dhufeera. Bakki isaan amma qoratan kun gara jalqabaarraa dhuguma waraanni tureera. Hin godhama waraanni jira. Yaa. Garuu adeemsa keessa sana keessa babal'ifatee waboon onniinsaa saayitiin inni itti waraana guddaa gaggeessu amma Finfinnee marseetu godhaa jira malee amma bakka isaan jedhan kana fagoo sanarra waraanni gaggeeffamu akkasuma gabaasa isaa hin qabu waan hin dhageenye hin qabu. Waggaa 2 darbe keessatti Anfillootti lolli ka'ee akkattiin hin dhageenye. Yoo dhugumaadha waraana keessa naannoo waraanaatti mirga dhala namaatu sarbamaa jira qorata yoo ta'e qaamni tokko waan walii galaa qoratee dhiyaata. Ammas taanaan irra deebi'een dubbadha. Anfilloo keessatti hiittaan mirga dhala namaa godhamaa jira? Godhamaa jira. Eenyutu godhaa jira? Qaama independent ta'een hamma hin qoratnetti abaluutu godhe jechuun hin dandeessu. Amma tokkoffaa Amnesty International Itoophiyaa keessa seenuu hin danda'an. Cufaa. Mirga hin qaban jechuun Abiyyi dhoowwe. Amma isaan ala taa'aniitu interview goonee jedhan gaa. WhatsAppiidhaan goonee maal jedhu haa ta'u WhatsAppiidhaan godhuu danda'an. Akka warra UN nama barbaadanii wanni gochuu hin danda'an. Warri UN xiqqoo humna qabu. Garuu seeftii keessii eeguu kan ittiin konfirmi godhan qabu. Warri UN saampiliingii isaan fudhatanis yoo ilaaleera gahaadha. Across Oromiyaa iddoo hundaa fudhataniiru saampiliingii isaanii. Amma egaa aanaa lamiituu qofa irratti sanuu lixa Oromiyaa irraa gara daangaatti kan jirtu qofarra dhaabbataniitu waan kana godhanii. So achittis yakki kun immoo godhama. Gaaffii hin qabu. Garuu immoo abaluu qofa godhe yoo jettee rakkoodha. Dabalataan immoo waboo wanni jedhamu kun shanee wanni jedhamu kun baay'ee. Shaneen maqaa shaneen nagadamu kun gara hin qabu. Kanaan dura sirraa dubbataa turre waan kana. Ofii ballee ajjeesaniitu shanee godheedhaan. Shanee wiigiitti uffisanii kan ammoo Itoophiyaa Sabaabii Mabti Komishiiniinuu wiigiitti uffiseetu namni mootummaan jedhanii baaseera. Qaamumti mootummaa Sabaabii Mabti Komishiiniin kun baaseera. Shanee mootummaa akka jiru mirkanaa'ee jira. Nuti qofti kan haasofnu utuu hin taane qaamni mootummaa dhugaadhaan shanee mootummaa akka jiru kana gabaasa isaa ilaaluu dandeessu duubatti deebitanii. Shanee isa kamtummoo gudeedaa jira. Asirratti wanni ilaaluu qabnu gabaasni Amnesty baay'ee dogoggora baay'ee qaba. Jechuun namni waan sana barreesse waa'ee waboollee badaa hubannoo qabu.
Hooggantoota isaa waliin dhaheetu gammachuu abbooyyee lixarra jira. Maaloon immoo jireenyaan jedhamu immoo hoogganaadha. Maal jedhanii wanni jedhu jechuun dogoggoroota hedduutu jira. Namni waa'ee woboo kanatti himee hin beekullee waan woboo kana caasaa woboo kanallee hin beekan. Callisameetuma ofumaa jibbinsa waan fakkaatuun godhame wannichi. Yaa'u hin beekna namni achirraa hojjetus nama akkamii akka ta'es hin beekna. Garuu sadarkaa kanatti sadarkaa jibbinsa itti geessanii akkasittiin dubartii waan kana qopheessite nan beeka parsanaalii. Daayireektarri waa'ee Itoophiyaa kanarratti kan hojjettu Hayimaanoot jedhamti. Anyways haalli inni itti qophaa'e baay'ee nama gaddisiisa. Wanni isaa ofumaa callisameetuma meeshaa siyaasaa godhanii gidiraa uummataa kana gara faayidaa siyaasaatti jijjiiruun sirriin ture. Akka waliigalaatti. Madaa uummataatti ashaboo naquun sirriin ture. Dhugaa uummataa kana dabarsuun qara dabarsuun sirriin ture. Warri waboo keessa jiru yoollee dogoggora qabu taanaan immoo code of conduct qabu. Code of conduct sanaan adabbii ni godhu. Abiyyi miti kan seera olaantummaa seeraa kabachiisu. Mootummaa Itoophiyaa miti kan olaantummaa seeraa waan akkasii ofiifuu yakka garaagaraatiin naannoo Tigraay keessatti yakki isaan hojjetan, naannoo Amaaraa keessatti yakki isaan hojjetan kan addunyaan irratti mirkaneesse yakki makalaakiyaan godhe humnoonni garaagaraa godhan kun addunyaa waan beekamaadha. Dhiyoo kanas qorannoon garaagaraa naannoo Amaaraa keessatti wanni bahaa jiru waan nama suukkanneessudha. Asirratti makalaakiyaan bakka qulqulloota jedhamee yeroo baasan jechuun waan hin fakkaanne gochuun sirrii miti. Waan nama hin amansiisne gochuun sirrii miti. Warri immoo rakkoo kan yoo deebisee haalli carraanni uumamaa inni tokkoffaa caasaan amma warri caasaan Abiyyi dhimma Oromoo qabaa hin qabunni isarraa maal tokko eeggatan. Kallee waan kana qoratee hojii sirriitti hojiirra oolchuu qabu amma naannoo Oromiyaa baadiyyaa keessa socho'u dhimmoota akkasii qoratee yakka mootummaan jechuun yakka waraanni Abiyyi godhanis qoratee tokko lamaan ragaa kaa'uun yeroon dhufu keessatti olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf qaamni hidhatee socho'u keessaa waraanni bilisummaa Oromoo itti gaafatamummaa guddaa qaba. Yakkoota eenyu isaa godhu eenyu maqaa isaatiinis haa ta'u yakki kamiyyuu raawwatamaa jira taanaan namni caasaa isaa keessaas haa ta'u caasaa woboo keessaas haa ta'u maqaa wobootiinis haa ta'u makalaakiyaas haa ta'u caasaa mootummaas haa ta'u uummata keenya irratti yakki godhamaa jiru qoratanii humni naannoo sana socho'u waan kana qoratee ragaa walitti qabuun barbaachisaadha. Itti gaafatamummaa inni jiraata waan ta'eef jechuudha. Ka ofii immoo yoo jiraate code of conduct hin jiru. Keessaa'u ijoollee ajjeesuun hin danda'amu, dubartii miidhuun hin danda'amu. Kun code of conduct wobooti. Nama sirratti qawwee hin dhukaafne ajjeesuun hin danda'amu amma beekutti code of conduct qabu. Code of conduct diinni hidhatee sitti aggaame qofa diinni jedha. Sanaa ala arfii gaddeeffatee jennaan harka kenninaan diina miti. Kunuunsamuu qabaa jedha code of conduct isaanii. Amma inni beekutti. Dubartiin hin miidhamtu jedha. Ni kabajamti jedha. Ijoollee daa'imman ni kunuunfamu jedha. Code of conduct isaanii ani dubbiseera. Hamma ani beekutti akkas. Rakkoo yoo jiraate immoo ni qoratan. Adabbii ni godhan. Garuu amma gabaasa Amnesty International baasee ajaa'iba. Baasee nama bilchiginnaa wayii keessaa gaafadheeni akkamii dhiiroo wanni gabaasa kun ennaan nu ajaa'ibe nu surprise nu godhanii akkasitti nuyyuu baasuu hin dandeenyu naan jedhan. Serious. Jechuun
bilchiginnaanu surprised ta'e gabaasicha. Gabaasa baalaansii illee hin taane gabaasa calliseedhuma gar tokkotti gareedhuma tokko qofa rukutee ajandaa siyaasaaf oolchuuf jecha godhe waan ta'eef surprise taanee naan jette ijoolleen bilchiginnaa keessaa. Asirratti amma kana ergan jedhee maaliif sa'aatii kanatti immoo baasanii xiqqoo irraa dubbadheen sirraa cufa dubbii kana. Laal sa'aatii kanatti isaan godhan. Taargeetii kan godhame waboodha. Sa'aatii kanatti amma waraana Abiyyi laaltanii ittoo ta'e aga ta'ee gara Tigraayitti oofaa jiran. Sababa kanaanii Oromiyaa keessatti waboon tun qilleensa argate. Qilleensa argatee akka barbaade sochii eegale. Akka barbaade sosocho'ee nama ijaaruu eegalaa jira waboon. Maaliif waraanni Abiyyi makalaakayaan Oromiyaa keessaa xaragatee gaafanni humni guddaan kaabaanatti dhufaa jira. Gaafanni achi yaa'u milishaan silaa lolaaf hin dhalanne abbootii keenya milishaa jechuun humnatti waraanan hin qabanii fiiganii tabban bayanii akkasumatti mimmiidhamaniituma harka kennatan. Haalli mijaa'eefii jira waboodha. Sa'aa kanatti akka Oromoon waboo jibbuuf jecha sa'aa kanatti itti ilaalanii waboo qofa himatanii keessaa galan. Dameejii gochuuf immeejii waboo. Jechuun sa'aatii isaa taayimiingii isaa ilaala. Waboon armaan dura dippiloomaatikalii viktirii argateera. Sadarkaa itti hoogganaan isaa dirree waraanaa irraa nagayaa buusuuf jecha dursa nagaaf kenneetan yoo araarri jiraate yoo dubbii dhugaan jiraate waliinuu hojjenna jedhee hoogganni bosonaa bahee Taanzaaniyaa dhaqe. Laal. Anammatu ana ta'e tuunani marroo ta'e hin godhu maaliif Abiyyiin nan beeka waan ta'eef. Marroon garuu yoo uummata kanaaf nagayaan deebi'e anuun wareegame maal rakkoo qabadhee if kennee if dabarsee bosona isaa keessaa bahee Taanzaaniyaa Daar es Salaam dhaqe. Laal. Hoogganaan riphee lolaa kam kanan godhu. Seenaa riphee lolaa kam keessatti kun ta'u. Gaafa akka ani dhagahu maal ta'e gurbaan jaalmarroo kun gowwaadhaa akkas annan beeka kaane Abiyyi waan an beekuu fi maal ta'e mucaan gowwaadha moo akkamii jedheen. Garuu komitmentii inni qabu agartanii yoo nagayaan barbaachisee nagayaan fida jedhee dhaqe bara. Diraamaadhaaf hin dhaqe. Barcumaafis hin dhaqe. Garuu ammoo Taanzaaniyaa dhaqee yaalii guddaa godhee barcumaa fi VAT fi wannuma mana sii kennina viillaa jedhaniitti ma jennaan lakki waan kanaaf miti kan bosona seenanii jedhee dhiisee dippiloomaatiik viktirii isaa argatee yaalii guddaa godhee deebi'ee akka inni itti deebi'ee waan baay'eetu jira sun. Waan hamtuu keessa darbee jechuudha. So waan kana keessatti addunyaan waboo tana recognize goote. Waboon tun yoo mariillee ta'ee ni barbaaddi jechuu jalqabde warri addunyaa kun. Dubbii ka micciiree ana jala bulaa jedhee ka deemu Abiyyi ta'uu hubatanii san booda abdiilleen kutanne ammallee warri addunyaa tun nagaan xumuradhaa marii godhaa aangoo sheer godhaa nagaa fidaa jedhanii dhiibbaa godhu. Abiyyi garuu dantaa biraa qaba waan ta'eef kaayoo Oromiyaa diiguu qaba waan ta'eef kaayoo Oromoo diiguu qaba waan ta'eef ofii immoo nugusa jedhamee pirezidaantii Itoophiyaa waliigalaa jedhamee yaamamuu fedhii akkasii qaba waan ta'eef mirga Oromoo waan jedhamu hin barbaadu. Hiree ofii murteeffannaa saba Oromoon jedhu gurraan dhagahuun barbaadu diina sanaaf inni. Kanaafuu marroo faana yoomiyyuu taanaan Abiyyi waliin hojjechuu hin danda'u. Yoomiyyuu. Marroo dhiisii Abiyyi Ahmad Lammaa Magarsaa faana nama hojjechuu hin dandeenye. Lammaa Magarsaa namni
Abiyyi Ahmad nama eessayyuu hin jirre barcuma dabarsee fi maal obboleessa kiyya jedhee nama haga kana deebi'ee abiyyi jechuun nama waa takkas hin goone bara. Nama sitti hin dabarre nama akkasii ganee har'a Lammaa Magarsaa jireenya dhabsiisee maatii ofii dhabsiisee waan Lammaa inni godhe yoo guyyaa Rabbilraa hin dhabu Lammaa Magarsaa. Rabbirraa hin dhabu Lammaa Magarsaa. Lammaa Magarsaa Oromoo waan balleesse hin qabu. Nama akkasii faana hojjechuu hin danda'u Abiyyi Ahmad. Nama nagayaa akka Lammaa Magarsaa faana. Namarra sii darbudha bara Lammaa Magarsaa. Nama akka kiyyaallee nama adda addatti namatti deemu dadhabuu danda'a, waliin hojjechuu hin danda'u jechuu danda'a. Sun rakkoo hin qabu. Maal siniin jechuufi nama akka Lammaa kana faana nama amma kana warqii wanni godhee mormatti gaafa Lammaa hidhaa kennu beeki gaafa sana Abiyyi alaqaa'ee jedhee waamaa ture beeki. Gaafa sana Abiyyi dhuguma ammoo Lammaatu alaqaadha isaa. Hagaa barcumaa fi aangoo hunda sassaabee beeraayi deennitii makalaakaa waa hunda amma qabatutti alaqaa'ee jechaa ture. Booda gaafa sana gaafa waa hunda qabatu mana hidhaa keessa galche. Mana keessatti ji'a 6 hidhee kaa'e. Lammaa Magarsaa. Nama akka kanaaf Lammaa faana namni hin hojjenne marroo waliin hojjeta yoo jettan abjuudha sun hin danda'amu. So maal siniin jechuufi amma wanni kaampeening godhamaa jiru imeejii woboo kana dameej gochuudhaaf. Woboonii akkasuma akkas waan maqaa akkasiin beekama akkasi dhedhaniiti irratti kaampeenii godhan. Biltsiginnaan fi deeggartoonni biltsiginnaa amma hishkiidhuma ashaqaa jiru. Maaltu si ashaqsiisa? Maaltu si gammachiisa? Humnaan gudeedamuun uummata keenya keessa jiru kun dhuguma quuqama qabda yoo ta'e nagayaan deebi'eetu namni kun lamuu lammataa qe'ee Oromoo keessatti balaan akkasii akka hin dhufne gochuudha. Maal godhaa jirta? Waan temporarii diraamaa temporarii hojjettee fi gammaddee fi uummanni keenya bilisummaan argatu. Gadadoo keessaan bahu. So wanni godhamee qumaara poolitikaadhaaf ooshan. Rakkoo uummanni keenya keessa jiru qumaara poolitikaatiif ooshan. Amma woboon an kana keessaan qabu. Ibsi gabaasni Amnistii nan laallatu sirrii miti dogoggora jedhee woboon ibsa isaa baaseera. Agartaniitu. Ibsa baaseen qabxii 5 tokko lafa kaa'ee fudhataman qabu. Ibsi kun jijjiiramuu qaba. Ibsa biased ta'e ta'uusaa woboon ibsa baasee agarsiisee jira. Woboon baasee yakki akkasii raawwatamaa hin jiru jenne. Uummanni keenya gidiraa keessa jira. Humnaan gudeediin uummata keenya hammaatee jira. Garuu qorannoon bilisa ta'e walaba ta'e gaggeeffamuu qaba. Yoo barbaachisaa ta'e. Jedhe. Woboon daa'im calliseetuma mootummaayyuu mootummaa dhalleen jedhe. Qorannoo qoftaa godhamu kan jedhu lafa kaa'ee dhiise. Nummoo ragaa garagaraatiin qabnuun ragaa UN faa kaafnee mootummaan hagam balleessaa akka jiru. Maqaa garagaraatiin uummanni keenya akkam akka inni ta'aa jiru. Shaneedhaan ijaaranii wanni isaan godhaa jiran hamaa. Qorannoon gaggeeffamee silaa qorannoo walaba immoo Abiyyiin eeyyamu. Miidiyaan eeyyama. Burraayyuu hin dabartu miidiyaan dhuunfa. OBN illee amma yoo walga'iidhuma magaala keessatti walga'ii kaabinee bulchitootaa
wanni gooti malee nama dhuunfaa takka interviin gootu nama dhuunfaa. Rakkoo uummataa kana irra deemtee ilaaltu. Maaliif hin eeyyamaniif. Kanaaf miidiyaan addunyaa immoo hin seenu. Kana keessatti dukkana keessatti itti seeta Abiyyi asii immoo diraamaa akkasii keessa akka galamu godhee madaa uummata keenyaatiin qumaarri siyaasaa hojjetamaa jira. Nama gaddisiisaa uummanni keenya kara tokkoon gidiraa keessa jira. Kara tokkoon immoo diraamaa siyaasaa irratti hojjetu. Deemee wanni barbaadamaa jiru waboof uummata Oromoo wal dhabsiisudha. Sana booda maaltu ta'a? Uummanni Oromoo Abiyyiif meeshaa ta'eetu waraana Abiyyi kaabatti godhuuf qawwee hidhatee fi amma vaakiyuumii ijoolleen waboo kun argattee Oromiyaa keessatti akka barbaadde gootu kana lakkii jedhee uummanni akka dura dhaabbatuuf. Fiwutaayil baay'ee waan nama gaddisiisu. Kanaaf waan akkasii godhu namoonni callisaniidhuma jibbinsa gadi fagoo uummata Oromoodhaa qaban, jibbinsa gadi fagoo jaarmiyaa waboodhaa qaban qorannoo akkasii keessatti utuu hirmaatuu baatanii gaarii ture garuu hin taane hirmaataniiru waan beeknu dhagaa kun. Haala kanaan waan gabaasa akkasii yeroo dhiyeessan nama gaddisiisa jechuuf maaf hin kaasee garuu ammoo wanni ammallee taanaan hin haalamne uummanni keenya gidiraa keessa jira. Qaamni silaa walaba ta'ee Oromiyaa guutuu qorachuudha qaba silaa. Oromiyaa guutuu. Rabbii jedha amma salaalee waan inni keessa jiru kana mee xiqqoo ishee ilaalaame. Amma dheengaddaa aanaa kuyyuu ijoollee waggaa 12 gadi ijoollee 14 kubbaa taphatti dirree keessatti. Ijoollee waggaa 12 gadi hundi dirooniidhaan hunda shiiftan. Kuyyuu kiiloomeetira 100 ta'u kuyyuu. Amnesty International Afrikaa qirincaafi ijoolleen achi inni godhan jibbinsa Oromoodhaan machaa'anii inni godhan kuni maali meettaa walqixxee kiiloomeetira 50 caalaan hin taane. Salaalee kiiloomeetira 100 ta'u choloot xiqqoo siqtan. Wannuma naannawa Finfinnee kana qofa qoratanii. Silaa. Jechuun isas yoo qoratan wanti dhufuu danda'u waan hin beeknuuf dhiibbonni isaa baay'ee nama gaddisiisa. Wanni Oromiyaa keessatti ta'aa jiru qabeenyi uummataa gubatee jireenyi uummataa gadadootti jijjiirame dubartiin amma salaalee keessa yeroo tokkoon amma ijoollee dubartootaa humnaan gudeedamaa turan gareen tokko dhimma dubartootaarra gareen hojjetu tokko na qunnamee ture. Maal goonaa salaalee keessaa gara dubartoota 20 wayii kan gudeedaman makalaakiyaadha. 20 wayii liistii isaaniitu jira akkam goonaa jennaan sana fuudhee warra dhimma wanniidhaan wal hojjetan irra wal qabsiisee dhuman dhiise. Maaliif kun poolitikaa ta'uu hin danda'u. Yakka gurguddaadha waan ta'eef. So wanni dubbatamee dhumu hin jiru. Yakki uummata keenya irra raawwataa jiru hamaadha. Kanaaf wanni anamma gara siyaasaatti jijjiiranii waan akkasii irraa fayyadamu Abiyyi godhaa. Wanni akka kanaa yakka waraanaati. Dubartii gudeeduun yakka waraanaati waraana keessatti. Utuu waraanni gaggeeffamu yakkoonni ta'an yakka waraanaa ta'u. Kanaaf dhimmoonni akkasii kun bakka hundatti galmaa'uu qabu. Bakka hundatti immoo gabaafamuu qabu. Namoonni yakki kun irratti raawwate maqaallee yoo baasuu baatan karaa ta'een yakki kun bakka ta'etti kuufamuudha qaba. Amma bar Oromoo yakkuma kanallee bakka tokkotti qaama isaa kuusuu hin qabu.
Ilaalamee yaadamee yaa jara keenya. Warri kaan ammaa namni saboonni kaan baay'ee waan kana ragaa qabu. Ragaa sentraalaayiz guuranii. Amma kan keenya rakkoo kan ta'e amma naannoon Tigraay kan isa bulchu TPLF waan ta'eef TPLF ragaa jiru hunduma isaa walitti qabeetu sentraalii walitti qaba yakkoota raawwataman. Naannoon Amaaraas amma gama tokkoon Abiyyiitti ergatan. Gama tokko immoo isaan ragaa hunda walitti qabu. Isinitti himan. Bulchiinsi naannoo Amaaraa ergamtuun akka Araggaa Kabbadee fa'aa Qandaawuxaa jedhama maqaan isaa Araggaa Kabbadee kun. Araggaa Kabbadee fa'aa kun ergamaadha. Tamasgeen Xurunee fi Abiyyi jala jira. Garuu warri godina bushan, warri aanaa bushan, warri waajjira garaagaraa jiran, daanyonni isaanii, poolisoonni isaanii gara uummataati kan isaan jiran. Akkuma isa bara qeerroon Oromiyaa keessatti falmaa turte, opiidiyoon Oromiyaa keessa jirtu uummata qeerroo faana sin fakkaatti sababa lammaan gubbaa jiruuf jechuudha sammuu. Isaan immoo amma amala sana qabu warri naannoo Amaaraa. Amala yeroo opiidiyoon yeroo fincilaa sanaa amala opiidiyoon asiif asii qaqqabu sana. Achi keessa amma naannoo Amaaraa keessa ragaa walitti qabuudhaan, ragaa hospitaalaa, ragaa garaagaraa walitti qabuudhaan warruma qaama mootummaa keessa jirutu kana raawwata. Keenyaa akkam ta'aa jira? Mootummaa Oromooti yoo isin jedhu. Kan guyyaatti qalamaa, rashanamaa oolu, harka duubatti hidhanii ajjeesaa oolan kan, mana hidhaa yaasanii rashanaa oolan kan mootummaa Oromooti isin jedhu. Ragaallee walitti qaba. Maal mootummaa Oromooti hoo maal ragaa maalii barbaaddu? Akkas jedhu. Gubbaadhaa hin saamuu, akka malee saamuu, yaa abbaa dabareeti. Akkuma jedhame abbaa dabareeti. Hattuun abbaa dabaree immoo nuun jechisiisti ta'u. So maal jechuu fi dubbiin ragaa walitti qabuu kun caasaa mootummaa keessaa ragaa walitti qabuun barbaachisaadha. Harka caalu warra lafarra jiru, warra caasaa keessa jirutu dhimmoota garaagaraa kana ragaa walitti qabuu qabu. Ragaa walitti qabanii qaama barbaachisuuf kennu, ragaa walitti qabanii kuusanii kaa'uun illee barbaachisaadha. Yoo har'allee ba'uu baate boriin ba'a. Keessaa warri magaalaaf aanaarra jirtan piliis ragaa walitti qabaa. Ragaa walitti qabaa. Magaalotaa fi aanaarra warri jirtan ragaa nama du'e. Eessatti eenyuun nama du'e? Ragaa gudeeddii, ragaa toorcharii, ragaa saamichaa, ragaa gubuu, ragaa dhabamsiisuu, ragaa qaama muruu. Hunda kana warri keessaa warri aanaaf magaalarra jirtan piliis ragaa walitti qabuun barbaachisaadha. Ragaa dhoksaan illee haa ta'u ragaa walitti qabuun barbaachisaadha. Naan beeka ijoolleen tokko jirtu. Ijoolleen gaarii, ijoolleen quuqama sabaa qabdan, waan gootan dhabdanis warri maal goona jettan jirtu. Wanti godhuu dandeessan baay'eetu jira. Yoo xiqqaate ragaa walitti qabuun barbaachisaadha. Ragaa ta'u hunda isaa walitti qabuun boruutti gaafatamummaan hin dhufa waan ta'eef Abiyyi namni yeroo dheeraa turu hin jiru. Abiyyi hima deema. Kanaaf dhimma uummataa waan ta'eef gahee keessanis taphachuu qabdu. Akka danda'ames namoonni fagoorraa wanti xiqqoo hojjetaa jiran jiru. Garuu sun baay'ee wanni hin ta'u. Aanaaleen keessatti namni akka malee dhumaa jiru jira. Akka malee dacheedhaan kan isaan walitti makaa jiran jira. Keessaa naannoo sanarratti gaheen warri bulchiinsa keessa jirtanii gahee guddaa.
ragaa walitti qabaa, qaama amantaa wayii yoo dhabdan illee callisaatii karuma ta'een bakka ta'e kuusaa. Bakka ta'e kuusaa gaafa wayii barbaachisaadha waan ta'eef boodas qorannoon hin gaggeeffama. Garuu immoo ni salphisa qorannoo gara booda. Kanaaf haalli uummanni keenya keessa jiru itti gaafatamummaan hin jiraata. Uummanni keenya, dubartoonni keenya, obboleewwan dubartii rakkoon isaanirra gahaa jiru kun itti gaafatamummaa nama jiraata. Yeroon isaa garuu hamma Abiyyi jirutti itti gaafatamummaan sumuuniin hin jiraata. Amma dhimma amma gabaasuma ministii kana mootummaan Abiyyi sirriidhas sirrii mitis jedheera. Mootummaan Shimallis sirriidhas sirrii mitis jedheera. Hin jedhani kaasan. Isaan kanan jedhan dhimmi Oromoo dhimma isaanii miti waan ta'eef. Isaan Oromoon bade, Oromoon dhiise dhimma isaanii miti. Isaan barcuma isaanii qofa barcuma. Waa'ee barcuma isaa malee namni abee dongoroodhaa gubate maal isaantu gubas waan ta'eef maaltu isaan dhibee kaayyoodhaan wanni kun kan ta'aa jiru. Kaayyoodhaan waan godhaa jiranii fi isaan amma dhimma koo jedhanii waa'ee Oromoo dhimma isaaniis miti. Isaan waa'ee barcumaati immoo filannoodhaaniitu filannoo jedhanii taasisu. Finfinnee keessa maal filatta? Filannoo maaltu jira? Filannoo jedhanii yeroo gubaa jiru. Filannoo isaan jedhan kana yeroo ODP tokko maal jedha Abiyyi yeroo sana TPLF hin baane yaadi keessa. Maal jedha kana booda jaarmiyaa Adduwaayii keessattis immoo amnu. Filannoo biyyaalessaa irrattis immoo amnu jedhe. Kana booda immoo amnu. Maanni jennaan maashiniin ani UAEdha gashee maashinii sagalee lakkaa'u sana isa qabnaa isatu hojjetaa isa bakka dhiisaan securedidha. UAEtu nuu kenne. Maashiniin sagalee lakkaa'u. Maala isaa kun jenneetuma yeroo sana kun sammuun isaan hojjetu maal ta'e inni dhuma dhiisne. Maashiniidhaan inni xumureeranii jedhe. Amma maashiniidhaan filataa jiru moo dhiisanii maashinii wayii hiraa jiru hiru. Yeroo darbes maashinii hiranii turanidha. Kanuma amma bilchiginnaadhumallee yeroo pirezidaantii ta'ee filamu maashiniittiidhaan lakkaa'a. Abiyyi naa filannoon amma isaan jedhan kuni maashinii finneerraa maashinii UAE nuu gashee bakka yaadda'ina xumureerra. Maashinii. Jechuun Oromiyaa keessa namni isaan faana dorgomaa jirus hin jiru. Oromiyaa keessa woboo faanadha kan Abiyyi wal dorgomaa jiru. Woboo irratti immoo kaampeenii bananiiru. Finfinnee keessatti diraamaan hojjetaa jira nama. Kanaaf erga Abiyyi aangoo qabatee Oromiyaa keessa paartiin mormituu dorgomtees hin beektu. Haga Abiyyi jiruttis waan dorgomtu natti fakkaata. Maaliif erga gaafa jalqabaas murteen sun murtaa'e. Murteen sun ODP ala, samma bilchiginnaa ta'e ala Oromiyaa keessa paartiin kamuu dorgomuu akka hin qabne sadarkaa dhaabaatti murtaa'e waan kun. Sanumatu hojiirra oolee jira jechuudha. Nama maashinittiidhaan hojjennadhanii yeroodhuma gubuudhuma jechuudha wanni jiru. Diraamaadhuma akkasuma diraamaa faana wacaa ooluudhuma. Filannoon humtuu hin jiru. Abiyyi harka tokko waraanatti qophaa'a, harka tokkoon onni jedha. Diraamaa kana keessa jiru akkuma waliigalaattu uummanni keenya bakka hundatti yakka kun akka irraa dhaabbatu hin barbaada. Sanaaf immoo wal ijaaruu tokko ta'uu qabsoo finiinsu waan danda'ame hundaan sirna kana dadhabsiisaa deemuun barbaachisaadha. Seexanni sirna kana dadhabsiisus yoo jiraate seexana sana faana hiriiruun barbaachisaadha. Kana dubbiin. Kana wanni
akkasii lammata Abiy wanni akka Abiy Oromootti nuuf lammata. Kana jala muraa baraa. Sirni Abiy fakkaatu Oromootti nuuf lammata. Qaama kan faana iyyuu tokko taatee namicha kana geggeessuun barbaachisaadha. Sabaaf sablammii faana tokko ta'uun barbaachisaadha. Keessoo keettis tokkummaa kee cimsi. Isa Abiyyi yoo Wallagga dhaqee na ajjeesu jedhee diraamaa hojjetuun uummanni keenya miidhameera. Shimallis dhalattoota Wallaggaa baay'ee miidheera. Kanaan ragaadha. Itti gaafatama gaafa guyyaan isaa dhufu. Itti gaafatama. Nama callisee bakka ta'etti dhalate yakkamaa goota dhalootaan. Ergama Abiyyi fudhatee yakki inni Oromoo gargar qoodee Abiyyirraa fudhateetu Shimallis godhe itti gaafatamummaa numa dhufa. Oromoon garuu akka Shimallis faatu hin taane tokkummaa isaa cichee qabatee jira. Cicheetu qabatee jira. Kanaaf sirna gandaan nu qooddee afaan maalii, afaan baalee, afaan arsii jettee olii gadee ooftu kana ofirraa geggeessuun barbaachisaadha. Sanaaf immoo hunduu cimee waan danda'uun sirna kana dadhabsiisuun barbaachisaadha. Gumaacha gochuun barbaachisaadha. Sirna kana hamaan hin dhufu. Sirna kanarra hamaan hin dhufu. Yoomiyyuu taanaan